madaamiti galeen jira. Ammaan booda jireenya bashqaarinnati narraa hafee jira. Jireenya bashqaarinnati hin hojjedhu jedhee tan biyya koo galee jechuudha. Garuu immoo jireenyi bashqaarinnati shamarran irraa abadan hin hafu. Innis maalidha? Gaafa gara biyya keessanii galtan. Gaafa biyya arabaa jirtan shamarran keenya. Nuti bakka hundumattuu dalagaan keenya nu biraan hafa. Mo'aan shamarranii osoo wanni fe'ee galee biraan hafa jechuudha. Egaa shamarran mana haadha abbaa isheetitti naftu jireenya ijaarratti, bultii ijaarratti. Gaafa bultii ijaarratte san immoo gara bultii ishii maatii ishee biraa baati. Asumarraan illee ani kanan dachaasaa jiru biddilibsiidha jechuudha. Yaani biddilibsiin dachaasaadha. Egaa amma wanti asirratti isinii dhufee fi biddilibsii kana yeroo dachaasutti ijoollee biyya arabaa hojjettan hundaaf jechuudha. Gola madaamii keessatti dalagaan gola madaamii hedduu akka ulfaatu, baay'ee akka ulfaatu hundi keenyayyuu ni beekna jechuudha. Yeroo kana kaa haala hojii keenyaati. Amma biddilibsii kanaan akkam barbaadeetti ol butee fuudhee dachaasuu wallaala. Gin immoo dirqama jechuudha. Dirqama of eeggannoodhaaf jecha haala naaf salphatu. Biddilibsii kana maal gochuun qaba? Dachaasuun qaba jechuudha. Humnan qaba jedhee fiigee harkisee ol butee gottotee yoon jedhee ani shamara waan ta'eef miidhamni narra ga'uu danda'a. Amma fakkii biddilibsiin kun biddilibsii kiiloo 9ti. Biddilibsii kiiloo 9 kana ol butee tanan silaa humna qaba. Akkam barbaadetti ol gufee akka barbaade godhee tanan dachaasa jechuun anaaf salphachuu danda'a. Garuu immoo miidhama qaama kootirratti fiduu guddaa ta'uu danda'a jechuudha. Wanti xiqqaan kun miidhama guddaa na miidhuu danda'a. Kanaaf jechuudha. So wanti jechuu barbaade yeroo gola madaamii hojjennutti dalagaa kamuu haa ta'u jechuudha. Hojii kamuu haa ta'u. Humnan qabaa yookaan immoo madaamiin na haa jaalattu jennee laalaama biddilibsii kan haala kanaanan haala salphaa ta'inaan dachaasaa osoo ol fuudhee osoo ol butee humna kiyyaan dadhabsiisi. Gafuma kana dachaa bareedaa ta'e. Dachaa bareedaa ta'e maal gochaa? Dachaasaadha jechuudha. Humna kiyyaan hin baasisne hin dadhabsiisne laala. Haala kanaan biddilibsii kanaan dachaasaa bareedduu haala kanaanan dachaa fadheera jechuudha. Isin galee kuni tooftaa jireenya ilma namaati. Ilmi namaa tokko naantee kaa hojiirra jira. Uffata hojiiti kanan uffadhee jira. Siraa kibiraallee hojiin ka dalagaan kamuu kabajaa qaba. Dalagaan kamuu hin tuffatamu jechuudha. Innaa gola madaamii keessatti hojjechaa jiraatte humnan qaba jettee fakkeenyaaf tsohoona gaaziin jira. Inni silindarii sun jechuudha. Silindarii san gizee duwwaasaa rakkoon qabuutii ol fuudhuu ni dandeessa. Haa ta'u gaafa silindarii sun guutee jedhe. Silindarii sun guutee jedhee guutuu gaafa ta'ee madaamiin teechan silindarii kana yookaan iddoo isin jiraattan fooqii ta'uu danda'a, jala ta'uu danda'a. Iddoo isin jiraattan gola madaamii keessatti isintu beeka jechuudha. Wanta isin miidhu, wanta isin hin miine isintu adda baasee beeka. Shamarran immoo wanta humna ishiitii ol faatu humnaan ol fuutee hojjechuun boru miidhamni gadaamessa ishii keessatti, qaama ishii keessatti, garaa keessan keessatti, iddoo garagaraatti miidhamni gurguddaa isinirra ga'uu danda'a. Gaafa miidhamni kun isinirra ga'ee gola madaamiitii galtanii maallaqni gola madaamiitii isin argattan sun isin fayyisuu hin danda'u. Kanaaf hanga biyya keessan keessa jirtan, hanga biyya ormaa jirtan, gaafa biyya keessanis galtanis, gaafa biyya ormaa jirtanis jechuudha. Wantoota tooftaalee qaama keessan miidhuu hin dandeenye. Fakkeenyaaf arabdoota fudhadhaa. Arabdoonni wantoota isaan miidhuu danda'an yookaan immoo wantoota dubartii takka irraa hin eeggamne tokko warri dhiiratis dubartoota fuudhi jedhanii ittiin ergan jechuudha. Dubartoonni isaanii sirriitti of eeggannoo qabdi. Sababa of eeggannoo qabduun yeroo da'umsaallee dubartoonni isaanii cinqii baay'een argan dhugaa dubbachuudhaaf mana yaalaa deemanii daa'ima daanii deebi'an yoo deebi'anis akka dubartiitti gadi ciisanii kan deemu. Sababiin isaa tokkoffaarratti wanta
shamara takka miidhu tokko hin godhan waan ta'eef isaan. So wanni kana sinin jechuu barbaadeef fakkeenyaaf awusaa isaanii yeroo dadachaaftan ijoolleen awusaa gadi buustanii ol deebistanii warroonni iddoo fakkeenyaaf baay'inni isaanii iddoon hirriba isaanii baay'een hin qabani kutaan ganama dadachaasanii ol kaa'uu galgala immoo achii gadi buusanii kan hunda kan afuus kan dachaasu saraatinyaadha. Nu hojjettoota jechuudha hojjedheen jira waan ta'eef. Yeroo kana biddirisii kana humna qabatanii ol buutanii dachaasan waan ta'an tooftaan itti dachaase kana lafarratti gadi afattanii lafarratti dachaastanii osoo humna keechan ittiin baasin odoo qaama keechan ittiin miidhin biddirisii kana dadachaaftanii akkuma argitan kanatti guuruu ni dandeessu tokko jedha. Inni lammaffaa silindarii guutee jiru madaamin dhaqii fidiyoos hin jette mee ati ol fuudhitii fidiitii asiin gahi. Saniin booda har'arraa jammaree guyyaa hundumaa anatu fideetu asitti qabsiisa jedhaati deebisaaf. Yookaan immoo na gargaarii beenu wajjii fuuna jedhaani. Lakki yoo jette humna qaba jettanii deemtanii ol fuutanii silindarii san iddoo gaazii sanitti itti kaa'u hin deemnaa dhugaan hin jira. Inni maallaqni gola madaamitii argattan gaafa biyya galtan qaama keechan miidhama keechan sinii fayyisuu waan hin dandeenyeef jechuudha. Inni itti aanu gola madaamii keessatti amma kan gisee gola madaamii qulqulleessin madaamiin takka algaallee bootaadhaa sissiiti jala isaa qulqulleessi. Firaashii kana algaa kanarraa kaasiti qulqulleessi kasiniin jechuu ni jirti jechuudha. Gaafa kutaa akkasitti qulqulleessaa siniin jedhan dirqama akkasiin gargaartu yookaan nama sin gargaaru gaafachuu qabdu malee madaamin sin ajajjeef madaamin kana godhaa siniin jetteef wantoota sin miidhan wantoota qaama keechan booda gaafa gara biyyaatti galtan isin miidhan tokko godhuu hin qabdan gola madaamii keessatti. Gaafa biyya galtan dhugaan isinitti ijoollee baay'inaan biyya galanii kun garaa keessa dhimamaa ta'uu kun kalee dhukkubsatu kun hanqina dhiigaa godhatu bakka ani hin beeku kun dammaa nazii godhatu kun shamarri gola madaamitii galte fayyaa guutuun qabdu. Waa'ee seenaa kootillee ganaan sinii himaa jechuudha. Waan ka'ee kanarra waa'ee kana sinii qoodaa jiruuf waa'ee kiyyallee ganaan sinii qooda. Dhugaan siniin jedha. Fayyaa guutuu biyya keenya baanee gaafa biyyaa baanu bar dhukkuba 18 meedikaala keessatti maramne erga bilisa taanee jechuudha biyya arabaa deemuu kan dandeenyu. Dhukkuba kalee yoo qabaanne hin deemnu, dhukkuba coggaarraa yoo qabaanne hin deemnu, amsi yoo qabaanne hin deemnu. Dhukkuba hedduu laallamnee isarraa bilisa keessa darbee gogaan keenya madaa yoo qabaate biyyoota arabaa deemuu dandeenya. Garuu immoo gaafa gara biyya keenyatti deebinu baay'een keenya dhukkubsannee miidhamnee akklaata godoloo taanee qaamni keenya hir'uu ta'ee sammuun keenya dhukkubsataa ta'ee dammoo humna keenya mixannee lafaa ka'uu dadhabnee akka biyyatti galu kan nu godhu maalidha? Ofii keenyaaf jechuudha dhugaan isinitti ofii keenya mataa keenya of eeguu dadhabuudhaan qaama keenya eeggachuu dadhabuudhaan wantoota nu miidhan irraa fagaachuu dadhabuudhaan wanti kun nu miidhamu ni miidhu jechuudhaan of dagannee maallaqa ji'aan argannu san qofa ilaallee isa kanatu nu miidhee namaa gadi nu godha jechuudha. Kanaaf adaraa keessan fayyaan faaya waan ta'eef hanga gola ormaa jirtan hojii dalagaa keechan tagbaaraadhaan hojjedhaa. Garuu wantoota qaama keechan miidhuu danda'an wanta humna keechanii ol ta'an tokko deebii ofirraa deebisaatii wanta kanaan gochuun hin danda'u. Wanti kun humna kiyyaa oliidha. Akkam godhee kana wanta kana raawwachuu danda'a jettanii ofirraa dhorkuu ni dandeessu jechuudha. Dhugaan isiniin jedha hordoftoota kiyyaa. Egaa kana fakkaataa gola madaamii keessatti madaamin na haa jaalattu, madaamin akkas naanaa jettu, madaamin akkana naanaa jettu yookaan immoo yaa habiibtii yaa habiibtii tisawwiin haadha yoo isiniin jette madaamin akkas isiniin jette qofaaf qaama keechanis ofii miidhinaa ofii keechaniifis ofii miidhinaa of eeggannoo ofii godhaa sirriitti jechuudha. Sirriitti of eeggannoo ofii godhaa dhugaan isinitti himaa isiniin jedha. Egaa kana fakkaataa bakka dogongora qabutti na sirreeffadhaa. Kanarraa kana ta'e viidiyoo kana laayik sheer gochuudhaan gara maamila keenyatti dabalamaa isiniin jenna. Sinirraa badeen ture sababbii sinirraa badeef immoo xiqqoo fi samuuna waan na dhukkubee jirtudha. Amma immoo fayyee isinii deebi'ee jira. Galata Waaqayyoo akka durii kiyyatti viidiyoo isinii hojjedhaa waaqa keessan naa kadhadhaa.